Hey guys, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ana Dr. Mezer Supplementary Clinically. Arrakan irraa haasofnu nyaata dawaataan oduu dawaa hin ta'in nyaata dawaataan yoo nyaata kana torbaan tokko fayyadamtan dhibeen ana isinii mutanarraa wala butaatanii jechuudha. Kanaaf namni ergoon isaa yeroo hunda dhiiguu heddummaatu. Ergoo ilkeedhaa foon ilkee gubbaa kana yeroo hunda si dhiiguu heddummaate taanaan sababa maaliitiif foon ergoo gubbaa nama dhiige yoo jenne sababa hanqina veetaamin C'ti jechuudha. Kanaaf hanqinni veetaamin C'dha ergoon teenya gama gubbaattiin akka dhiigu godhaa jechuudha. Kanaaf ergoon teenya dhiiguu heddummaate taanaan hanqina veetaamin C waan ta'e jecha wanni isin soorachuu qabdan odoo dawaa biraan ta'in waa takka wanni isin soorachuu qabdan burtukaana, takka, loomii, 2, injoorii 3 jara 3 kana sooradhaa. Guyyaa 3 jara 3 kana yoo nyaachuu heddumeessitan takkaa guyyaa 3 burtukaana tokko kan nyaachuu heddumeessitaate ergoon si dhiiguun sun ifumaan akkuma si dhiiguu sun sirraa dhaabbataa jechuudha. Oduu dawaa tokko fayyadamuun nyaatumaan. Kanaaf loomii yoo xuuxuu heddumeessite ganama galgala yoo xuuxuute sirraa dhaabbatti jechuudha. Takkaa'uu loomii cuunfite yoo isiidhaan liqimsuu dhiistee yoo isiidhaan suwaaqattee takkaa'uu lulluuqqatteen jechuudha. Akka bishaaniitti bishaan loomii san afaan yoo lulluuqqattee ganama galgala yoo bishaan loomii san afaan lulluuqqattee sirraa dhaabbataa jechuudha. Yoo liqimsee sirraa dhaabbataa jechuudha. Burtukaana bishaan isaa cimmaayitee yoo lulluuqqattenis sirraa dhaabaa jechuudha. Ganama galgala guyyaa 3 kana jechuudha. Yoo burtukaana nyaattes firii takka nyaattes ergoon tantee dhiiguun sirraa dhaabbattii jechuudha. Kanaafuu hanqina veetaamin C guuttatee jirta jechuudha. Kanaaf nyaanni kun nyaata veetaamin C namaa guutuu waan ta'eef jecha nyaatolee fayyaa babbareedaa dhibeelee nama midhaa jirtu hundaaf argachuu waan barbaachisaa ta'eef jecha waan akkaan barbaachisaa ta'eef hawaasaaf asirra dhiyeessuun beekamnaa sabiskiraayib godhaa, laayikii sheer waliif godhaa, waliif dabarsaa. Yuutuuba keenya kana itti afeeraan isin jaa. Kanaafuu galatuma gaafii qabdaniif bilbila keenya as jala isin keenya dawwalaan nu gaafadhaa. Baay'ee nagaan naa tura.